qabu. Duba suniin qaba lamaanuma suniin qaba. Nam meeqa goote yaaboo? Mataa nan baqaysini. Nama sagal moo kanatti dhufeefi naa godhi jedhi godheef. Nama sagal. Naman naa godhi siin jee. Ah, Allahu akbar. Sayaa dhiiroo kam taana? Sayaa dhiiroo kam taana? Eh? Amma duratti hijaabaa fi maarree jeen na bira dhufee godheef. Garii naman naa godhi siin jee. Mee namni sun harma keessa. Arma keessa. Abaluu abaluu haajii. Nam sagal jetteemi. Arma keessa. Arma keessa hin jiru. Eeyna eeynaa dhiisi. Muhammad Abdullah Siyyoofa. Biyya tanatti biyya tanaatiin baala. Biyya tana. Eh. Gabaaboo sun ka. Jabaa Jibbi. Ha biyya tanaa sun harma keessa hin jiru. Mee maqaan isaa ta'a akka Tokko Jamaal Jibbi. Jamaal Jibriil. Kookattaay. Sulolaalee jedha. Adaba godha, adaba godha. Mee jaljaa maal isa isin akkam barbaaddan? Mee Jamaal Jibriil, mee Jamaal Jibriil, mee Jamaal Jibriil isin keessa hin jiru ee. Ay ammaas. Tokko Abdii Muusaati. Efeen inni ni deemtu kana. Kunoo ganda jaabii kana. Abdii Muusaa. Mee Abdii Muusaa dhiyaadhu, hootu gamana. Isin ammi yaamame hundinuu isin barbaannaa, hoota. Kan godhuu fi kan goosisu tokkichuma beeku. Abaluun naa godhii jee. Wallahi waa ajaa'iba. Ijoolleen sun nama barbaadne sheekha kan mi'a dhaqate sun. Akkasuma. Haduraa Jamaal Muusaati. Abdii Muusaati. Hootu gamana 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 hoo. Harmataa harmataa lakki harmataa gamana taa'i. Bismillahi. Laalaa, wanni beekuu qabdan. Namichi nama suni falfala naa godhi jiru. Kan godhuun tokkichuma beeka. Jiruu namaa fixee beeka. Addunyaa jibbee fi beeka. Eenyuma dubbadhu maas. Tokko Ali Ibrahim. Ganduma kana gaa. Ganduma nu olii kana. Jaarsa. Ali Ibrahim. Ali yoo koottu wal agarraa siin harkaa, koottu Ali, koottu. Hin baatu sirattuu, kunoo mootummaan kalabachuu jirti. Kadabadhaa bileessa. As baha, as baha Ali, Ali Ibrahim koottu. Wannummaan barakaa nu dhoorkee bunni gafraa kan gaafa durii akkana fira yaadu san dimmuuzinummaan namaa ge'u san wanni dhabamsiise kunoo kanaa fi kanadha. Yoo isin dhabuu baattan eegan. Ali Ibrahim. Mee Ali, Ali, Ali as bahi haa. Amoonni beeytanii as baasaa haa, maali isin? Wallahi hin dhufne. Mee hin bira laala, hin jiru. Hin jiru. Eh? Adaba. Marhaban. Ammaa soo. Tokko Muhammad Aliyyiti gabra kallaadha. Gabri dhallaan kanumaami. Kanuma. Amma eenyu Muhammad Aliyyi? Muhammad Aliyyi. Amma as baasaa kaayise. Yookiin walumaanuu isinii wal dhiifna. Addunyaa irraa wal galchittu. Lakki hin. Isiniin dhiifna, akhirattaa isin galchan. As baasaa haa isin keessa jiru. Hin dhufne, gandatti hafe. Gandatti hafe. Ee. Marhaban ammaas. Ee, waraanni hafe. Ammaas. Tokko Hussein jedhiin karaa gabruma kallaadha. Haya. Abbaa isaanii wallaalee Hussein eenyu? Hussein Abid. Tokko Hussein Abid. Hussein Hamid. Ehey. Maafi. Haya. Tokko Shaamiidha. Shaamee, Shaamii, Shaamee, Shaamii. Shaamii Ahmad. Shaamii Ahmad. Kunoo kun faan kan mataa'u kan hin argu kanaa bas. Aboo Shaamii as bahi harka. Hin jiru. Ayyammas. Tokko Abdi Aliyyiiti, amma hin jiru, karaa wanni adeera taaf karaa wanni kana dubbate. Abdaliyyi. As hin jiru. Asuma jiru karaa. Biyyan jiru inni dubbii sana dhageenyaan kotee. Dubbii sana dhageenyaan jedhe. Wakka. Haaya. Marhaban. Ammaa koo. Amma hammina bira dhufe. Hammini dhugaadhaan beeku amma. Hammi laga kanaa. Amma laga kanaa. Kan karaaraa teenya tanaan ni dhayxan jedhan. Ani Arroolee tanaan ni dhayxan jedhan. Suniif himi. taraaraa fi arroolee. Amma beeku wanni yaanuu waa lama. Sheeka wanni. Na dhagayi. Haya. Waa lama. Haya. Dhugaadhaa hammana goone. Rabbiin nu jallise. Jallise. Ra'aaf Rabbi toobbaa kadhannaa. Jallise. Sana dhagayi. Haya. Rabbi toobbaa kadhannaa. Isinii dhiifama nuu godhaa yoo jettan. Waan goote hunda himtee Haya. sidiif. Haya. Yommuu kitaaba fuunee kitaaba sanatti taa'aa haasawuu. Akkaan jee bakri yoo meetu Jeeban. Almakeeti jira. Hawa Abu Samad. Abu Samad faan nuun himne. Abu Samad. Kan itti godhan gaabbu sama. Atti godhanii. Isin natti dhiisaa hamaan waan jaalatu. Namicha kana ta'ubbaan isaan dhiyaatu kan halkanatti dalagee dhiise. Ta'ubbaan isaan dhiyaatu. Ani. Asbaas asbaa kottu nama osoo. Ta'ubbaan ta'een dhiyaatu arras garreewu. Atti godhe maqaan namaa itti godhe. Kan dubarraa eegaluu qabu jalaa qaba. Kootu rabbi sirraa hayyuu. Ogummaa tokko quraana si qaraana sirraa itti mataa. Kanaatiitti godhe mee abboleessoo mee fuusaa kanaatiitti godhe. Ani wanni itti godhe. Haya. Lakki waan itti goote naan himin wanni itti goote ta'ii teessite tana ati itti godhe. Sunuma rabee waan inni ani jibaalaa gurbaan soddanaa godhi jeerra suni rabee sun tuttee kana godhe. Gurbaa soddaa wanni gootuuf himaan har'a maanumaanii Hattuu jimaana irraa haate jeen na bira dhufee kaa akka na godhe na godhee kaa godheef. Gurraattiidhaan gurra si dhorkee haa. Akkisi godhe akkisa godhi sun fa gurraattiin gurra dhorke. Akkaan jedhaa mi'a jimaa kan keessa namni biraan dhaqaani beeyi xarafa keessa moo keessa. Osoo beekutti hin taa'e. Laati xarafa jimaa keessa moo jimaa keessa. Xarafa jimaatiin taa'e jimaa. Duba xarafa jimaa namni ni yaa nama biraatti ittiin beeytu. Ademee dhuguma himi gurbaa kana gootee dhugaa himi immoo. Dhugaa beeka wallaahi billaahi dhugaa gurbaa kanatti hin godhe. Taniin gurbaa soddaatii godhe sunirra ejjetee. Akkasuma. Aboo amma kitaabni barakayyu nama falfala godhu kitaabni isaa matumarraa godhu gayya. Dhuga dhuga. Arra nurraa guddanii badii keessana. Amma haya amma kana maaliif dhoosite gwabiree Ni wallaahi ni raanfadhe. amma qabdu samadii jira Waan Abdi Samad kana Bakrii dhagiise. Bakrii jira Bakrii kana godhe. Barbaqni jee bar. Bakrii nama gasiira as baasa Bakrii. As baasa ani isiniin naarra daran ilaal isin shaabiin bal'aan isiniin naarra daran ilaal waan kana jaalacha amma obboleessa dheessa akkana ta'e kuni amma duniyaarra jira akiraami. Duuba akkamitti waan isin keessa deemaa keessa ilqinaa laalladhaa haa ilqinaa laalaa. Hammi waa dalage cufti dhufne. Haya biyya tana beeyne. Biyya tana beeyne. Aboo nurraa osaa haa rabbi bee aboo maal isa akkam barbaaddan? Kan nama kana dhiifnu barbaaddanii? Waantu isin keessa jira. Waan guuruus namatti galchuu isin keessa jira. Waanuma hojii qabdan isiniis. Meeqa fudhattee dhammatti goote hamjaan? Wallaahi qarshii takkaan fudhanne jee. Soddaadha jettee jira. Qarshii takkaan fudhanne. Een soddaadha jettee dhugaa himumaa si jaayi. Akkasuma. Akkamuma. Waa takka isuma gurbaan qarshii takka karaa biraan fudhanne. Akkamatti hin godheef. Haya hajaarsoo olii tana hoo. Hajaarsoo oliitiif. Amma gabra kallaa jiru bulchaan idiileenis nu qoratan. Ani guyyaa tokko na bira hin dhufne jara lamaan kana warri achi olii namni itti dhufee irra gaggeessa kunoo jara lamaan kana malee ani hamwarmala isaa kana malee kunoo waa bulchaa bulchoonni ni jira. Nam tokko narratti Ati warri alaa. Hafee jira Haarunaan hin himne. Haarunaa. Maaliif himuu? Haaruna littisee. Ramadaan Muuzee. Ramadaan Muuzee. Oolu bakiyya kunis. Akkami ollaa keetii goota yaa Nama obboleessa? ollaa isaa irraanfata. Nama ollaa isaa. Nama isi biraamu. Sheekh laal. Namni inni dhiise kun soddaa isaanii irraanfata ayi ta'a akka. Haali dhageeruma taafe ollaa isaa. Nama isi biraa kanarraa eegamu jira. Mee Haaruunii fi aboo dhaga'i aboo dhaga'i na dhaga'iin jira. Uummata kana. Haaruun kanaa fi Abdii Alii kana maaliif irraanfatte? يا خان قبل أو قبل Haruna Aliitis ni jira. Ramadaan Museetis ni jira. Dhufee na bira dhufanii dalageef. خبيث. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanni kitaabni nama waa falfala godhu matumarraa muraa jedha bar. Hadiisa bar. Allahu Akbar. Iganumaa murraan dhiyaattu nagartani. Numaan irraa fudhate malee waan hin dhoyfatu hin qabu. Akkamii irraanfattaree ka soddaa taatu? Namaan irraa fudhate wallaahi. Kaan ka ollaa haya nama dhalaatiif hoo meeqaaf goota? Dhiiruma bichaan gaa'e. Quba qabna. Nuti oduu quba qabnu seenaa. Gabaasaan nu galaa jira. Ani nama dhalaa namni lagaa kana keessaa godheetu namuma tokko. Namni tokko jaanna. Mucaasiitii fi fiidaatiitu tani inni fuudhee wal dide. Suni na bira dhuftee akkuma mucayyoo tan jedhanaaf teessu naa godhi jettee na bira dhufte. Sunis alfii maama baqar jeniini kanuma nu olii kana takkitti suni na bira dhufe. Dhalaa takkamu. Guutuu biyyaarraa moo? Takka bira natti dhufne sheekh. Ani yoon na dhufe amma duratti tana qoratanii himees takkittuma tana. كوي كان ورانا رجال. Ati fi ta'e torba barbaadaami. Ee tokkummaa barbaada. Xarrrr gootee lafan keessuure. Misira Addisoo. Misira Addisoo godheefi. Misira Addisoo godheef. Akkaan jee akkaan jee akkaan jee meewusa. Ammoo meewusa. Ammoo meewusa. Ammoo meebalee uffausa hamaanuma taatayyaa. Sheekatu wanni inni jalliseef kunoo siyaada gufaa ollaa isaaniiti. Maqmaan irraanfadheewu. Aya akkaan jee egaa amma isin uummanni bal'aan kun misiraa kan hin beektanii duba maa afaan hin himuu dhabdaree misiraa sun isin. Lakki amma lakki inni amma firdi tas baase isin misiraa sun kanuma qabu. Ani itti uniin kafadha akkasitti uummanni kun falfala qaba. Akka falfala feeta maaliif? Akka dhugaa himuuf kaan eegu jirra bara. Akka himuuf kaan eegu jirra. Haya amma inni dhalaa takka jeemi lakki inni takka jee taan itti fidaniimi. Haya mee dhalaa as baasaa mee isin. Inni jalaa jiru kana hojii arra ragaa baasaa. Takkaa jira. Haya Mariyan Abdoo. Sicinaan qaayinu innummaan haa himuu busne malee innummaan haa usuufne malee maqaa guutuudha qabna. Aaga himanii miti. Laal xarafaa urraan tuune. Yoonii fi amata 20 30 itti ejjene yoonii fi jalaa kaasanii akkasitti taklaalaa tartar godhanii illaa kan diree dhawaa kan itti godhaniif yoonii fi himan qofa toobbaan isaanii akkasiin irraa dhiyaatti malee sicinaa witwit hin jennu sicinaan kan qaayinuu busne malee Haya mee kaan jee cinaa urraan tuune. mee yaadadhu. Wajjubaan jirru amma akkanan qoratanii uummata siriin dhugan nama obba kan wajjubaan jirru. Waan guyyaa sun himteree tanin himin himu jirtaami. Lakki tana numaan irraanfadhee wallaahi malee waan Akkamii irraanfattaa miti. Mee ati boodaan sii deebi'a. waan hin dhokseef. Mee ati boodaan sii deebi'a. Gadi hin taa'ina. Gadi hin taa'in. Haya kaan kana naafisa hedduu naafisa hedduu. Maqaa kee himi mee. Hayyee badii tana hammam takka.